isatti siirii goote yookaan abdiin na jaalatee na dhiise yookaan abdii kara duniyaa gore yookaan duniyaa fi abdiin akka wal jibban godhaaf yookaan isiin kadaleetu taateef dubbii tana takka takkatti addanaa ibsiin jaa samboodiyoo ati dhiifama naa godhu baattee anaa dhiifama sii godhaa intaluma sana. Amma duniyaa intaloo takkaa jira taa abdii kana jaallattu duniyaa mee dhaggeeffadhu ayin siima. Intala takkaa jira taa abdii kana jaallattu. Intalti suni guyyaanan isa qabesanii an akkasitti irratti hin beeyne beeytaani jechuun kaa isa kanaanis waliin beeynu waliin koonnektii hin qabnu guyyaanan isa qabesan akka nama gartee warra ollaa hiyyaa bira dhufutti dhufte intalti sun dhuftee isa kana bira ol seentee kana walleenuu haa viidiyoo gurbaa abdii sanii ilaala jeetiin dhufee maal jettee dhufte. Gabbaatee siin ajjeesa jeeniitiin gaasiinis cal jette malee ni dhufte isiin hogguu dhuftu isa kana bira seente wal dubbisan walin maramaniitu wal dubbisanii bas dhiiroo maal waliin qabanii jeetiin intalti tuni maali ayyeruma sanuu ni shakke gurbaan irriiba keessaa osoo rafuu isii tana yaame abdii hun maali jeetiin ajaa'ibsiifadhee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota fi hordoftoota duniyaatu warreen taatan jirtu isin jirra salaamtaan tiyyata onnee irraa haate bartee bakka jirtutti isin haadha qabdu jecha takkanaati daawwattoota fi hordoftoota kiyya duniyaan arra maal jechuu deemti maal haasa'uu deemti jechuun keessan olamu akkuma xiqqisho dura micciiriis abdiis viidiyoo isinii gadhiise agartanii jirtanii hedduu takkana ajaa'ibsiisanii qaba. Arra duniyaan manaa deemtee jechuufi nagee ol gaafattan nageeyaaf araaramni kun hangam takka dhugaa hangam takka araaramni kun dhugaa micciir maaltu tutu duniyaan manaa deemtee jechuufi ankalee manaa deemennaan arra viidiyoo mana kiyya dhaqee maxxansee gadhiise nama kana inni hiccitii waliin qabdanii hiccitii wajjin jirtanii micciirii fi jara kana hundi hiccitii harka ol keessaa qabdan jee akkasi fuulan naasee alan na baase hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya agartanii jirtan seefu ati waan singalni jira jara kana hunda ati dheengadda dhuftee quban qabdu jara kana dururraa kaasee ila ammaa anaa quba qaba dhiifama janii mana siyaamuun kun hangam takka dhugaa haala ittiin na seenanii haala ittiin isin seenanii ammaas filima isinirra dhiqani filima isinirra dalaganii malee micciir jechuun nama dheengadda dhiifama jee ol bee dhiifama nu gaafatee garagalee ilmoo na jaraa hatafe nama dhiifama jee deebii anaa hatafe micciir hin qayyaramne sanuma suuraa biraa fuudhanii cin keenya micciir sanuma jechuu an micciir hoggu dhibbata koo dhiifama jeewu an dhiifama micciirii naman duniyaan arra manarraa deemtee jechuufi haxxaa kana dalaydanii. Isin mana irraa dalee inumaa dhaabbatanii waliin maramanii wayin kam takka dhugaa hangam takka dhiifamni keessan san dhugaa akkasitti qishoo takka kana nagadin fudhattu kam waa inni ta'een beeka mujrimummaa isaa namni isan beekne jiru narra dalagu jira ana ta'e inni irra dalagu jirtu nama biraa irratti illee dalagu baattu ana narra dalagu jirtaa gocha ati narra dalagu jirtu arkuttiin jira daawwattoonnis arku jira arra na deebitee akkasina gootee isaa siitee lamada dhuftee mana kiyyatti dhiifama duniyaan manaa baatee jechuudhaaf maali ammaa hiccitii yookaan qottaa na taqaxxattee kalamadaa maali micciir yaanni kee kalamadaa qopheeffatte ammoo maaliin dalagaa fi deemtee achi dhayxee dhiifama gaafatte seefu hangam takka dhugaadhaati seefu leesh saddeexaawu leesh dhugaa seeta micciir dhugaa sa'uun qabdu leesh mana isaa dhayxaawu mana isaa laaluuf jinni maaltu sin galuute mana isaa irraa dhimma qabnaa. Mana micciirraa dhimma qabnaa mana micciir maaltu si geessee dhiifa micciir hin barbaannuti micciirfattaa lawaa inni ta'e hin beeytote dhiifama inni si gaafatu kana dhuga seete dhiifamni inni si gaafatu dhugaa miti isaan harka si naqachuuf akkamittiin si haxafaati malee dhiifama isaa kana dhugaa seete nagee jalan deemin ammaan siima seefuutis tamaam akka nama takkaatti quban qabdu jara kana amma duraas waan isaan irra dalagu jiran agartee jirta olbaanii micciirridha meellee jedhan micciiriin hidheessa akka qabu innoo nagee hanaa kannanii jeetiin nageuma kiyyaan barbaadiyee gocha inni hojjete san hundi odoon quba qabu ifiifiin firraa dhiise isaanis agarsiise naan dorgomaniinis waan fidan dhaban isaanirra jabaachuu kuyya arkaniiti tamaam ifirraa na dhiisan hoo na dhiisuu taates malee
micciir ammallee nagiya naatolee yookaan nagiya barbaadeetii miti. Nagiya barbaaduudhaaf dhiifama hin gaafanne. Dhugaan seef waan sittiin hima. Dhugaa seete ani gurbaa mee maalu mee akkamumaan ta'a mee aniin tun akkamiin ta'a bikkayyuu facaafame ilmaan kiyya sanicha keessa jira. Arra gurbaa san fuudheeti mana kiyya naa geessee dhiifama naan jee Seifuu eenyuma micciir fuudhii mana kiyya geessi naan jee siin jee Seifuu micciir mana kiyya maa geessita tokkoffaa irratti micciir mana kiyya geessuu hin qabdu. Dhiifama isaa tamaam samii haa geeffatu. Dhiifama isaa Seif ni haa geeffatu. An dhiifama illee nan gaafatin akka dhiifama na gaafattu illee beeku hin fadhu. Kadira hin irraanfatu. Kadirame hin irraanfatu. Kadira immoo ni irraanfataa jira. An akkasii anta diramte anta gocha akkuu san irratti daleeyte tamaam hin irraanfanne. La'abaa taphattee na jahu dhabnaani asiin dhiifamettee siin as garagalte. Kanaan ammallee sammuu tana keessa na gadiyyaa. Dhiifamaan ati irra dhiifama jettu kun xiqqishoo takka qaccee gurraarra tanarra na yaa walaal micciir waan siin galni jira malee arra maaltu mana keessa geessee maaltu mana keessa geesse moo duniyaan manaa baateedha. Leeshuma gurbaan kun hulaarraa banaamu jara akkasitti wal quba qabdan hiccitii isin jittuu jira jiru san micciir sanuma nama biraatii miti. Isaanii filma narra dalagu jira malee inni anaatu isaanii hojii filma duniyaatu isaanii hojii filma narra dhiqu jira. Jara kana hojii wal quba qabdii hiccitiin isaan jirtii jee kana gaafatu kami jarri dhiifama achi garagalee dhiifama godhuuf kami. Moofirraa sodaate maa irra dhiifama godhuuf hin taa'u. Leesh micciir mana kiyya naqaawu micciir mana kiyya seenuu hin qabu dhiifama keetis hin barbaadu. Dhiifama keenaa sabidhe laa dhiifamaan si gaafadha dhiifama keetiin barbaada harkaatiin nan du'a. Laal ammallee takkaan ja'a hordoftootaa fi daawwattoota kiyya gurbaan kun akka manarraa lubbuun na dhiibatee manarraa alan na gaxareessanitti tama mana kiyya keessaa wanni takka bannaan ilmaan kiyyarraa xuriin qeensa jalaa haanaan tokkoffaa irratti namni mujrima maal mujrima innis mujrima na bitanii nannaan neessanii anaa harka kiyya kanaan bikam jee abdi mujrima bitee mujrima isa tumsiisa. Anaa isa tumsiisa. Tamaam anumaatu isa tumsiisa anumaatutu jaarsa kiyya san garteemi anumaa isa tumsiisa ilmaan kiyya bichaarraa laan xuriin qeensa jalaa kaatu. Micciiriif dhiifama godhee gurbaa fattaala kana odoo inni beeku odoo gocha inni nurra dalagee fi waan nurra dalagee beeku micciiriif dhiifama godhee jee gaafa ijoollee tiyyarraa xuriin qeensa jalaa kaate anaa mujrima sibbitee akkanatti kanatti akka waraabeessi beeylada adda kukkutatutti adda kukkuchiisu ta'a. Hoggaasan duniyaa akkam akka taate gana na baruu ta'isa. Duniyaa akkam akka taate gana na gartaasi gana na bartaasi. Caljii akkanatti akka namumaan beeyne deemutti yookaan cufaana seetan immoo nama waayyaan na seetan dhuftanii dhiifama jettanii inumaa mana kiyya irratti teessanii dhiifama ol gaafattan. Dhiifamni keessan kan baduu ol gaafattan waan takka hin finne. Ol dachaataniitti lamata kaan qabdanii kaan tumtanii kaan akkasii nu miidhuu turtan. Kaameesin ni jijjiiramte. Suuraatee jijjiirame moo si jijjiirame moo micciir biraan dhufe moo Seif caalaa biraan dhufe. Fattaala hunda isiniin beekaan isin taatanii. Miccoo fireendii takka qabaa. Fireendii miti maa jaartii hin qabaan dhimmarraan qabuun. Dhimmarraan qabu. Miccoo takka fireendii qabaa isi sanitu dheengaddatti marame hangam takka dhugaa. Hangam takka dhugaa niin beeka kanaas raadee gadi gaan hin beeka. Dhalaanis gizaa isa agartee kaafatteef quban qabdu. Raadee dhiigaa akka ta'e niin beeka isaas. Hanqa nuti hidha isa barbaannu ichitti dhalaa bira jira. Hangam takka dhugaa micciir yoo dubbiin tun dhugaa taate yoo dubbiin tun dhugaa taate jara lamee waliin agarteessan intala san akkam taate gaafa kana fuula kiyya dura na fidde tamaam dhiifama keessan numaan fudhadha. Yookiin ammoo intala takkaa hojii akkasii abdii fi intala santutu wal jaalataa kanaanin isin seenee waa balleessaa gubii gati awwaan takka nan gootu yoon halaala jiraadheewu ilmaan kiyya kana cinaa baatee tamaam akkattiin bikka taa'ee sirraa dalaga amma dura hin siyutu ka'e. Mushaakilan fadhu jeetiin anis gana nama takka shaksii takka duwwaan deema laay. Firraayin isin dhorka akkanatti biyya isinis safaree firraa isin dhorka. Gooma feetan saffiddan malee. Isin duraanuu namni ija isinii laafee mataa lafa qaqqabannaan waan sodaannee ammaa sodaadhee mataa isin jalaa qaqqaban. Ani ilma namaa laal quxurii tanarran kaa'u. Nama na kabajeen kabaje. Nama kabajaa firraa fuudhe na achi kaa'e. Nama kabajaa firraa fuudhe akka keetii san garteemi. Fi walaa caalaa kabajaa isin wallaaltan antamiin beekaawu. Tamiin beekan kabajaa isin wallaaltan. Takkanaatti hordoftootaa fi kabajamtoota keenya isinilleen arku jirtan amma durallee waan micciinarra dalagee arku jirtan amma immoo deebi'ee
دنيا نمان ندوب جرا نمان ندوبتي sababa khiyyaan isini fayyadamu jira nama sanii sanin kana intala takkaatu guyyaa hidhaa jiru itti jabeessi maallaqa waan feete ha duniyaa namaatutu maallaqa hanqa feete siifin kanna rooba jiralleedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya dhaguu jirtanii bakka ajaa'ibaa kanaa deemu jira rabbi nageenu haa godhu takkanaati hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkuma dhageessanii akkuma kunoo sobbii roobaan dhageessanii sagalee roobaati roobaa jira rooba ragaa rabbi nu roobuu yaman dhiyootana rooboo dhaabeetuma akkanumatti zaadii dammiyaaf rooba dhugaa dubbachuudhaaf takkallee rabbi olaa qixxeessu inshallah du'aayii godhaadha duniyaa jaati tokkoffaa irratti anaa tanaaf du'aayii godhaan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya micciirama immoo fiidiyoo inni mare agartanii jirtan intala abdii duraan jaalatu nama abdii duraan jaalatu santootatu ol bee nama abdii duraan jaalatutu na bira dhufee akkanatti harkaan qaqqabatteetuma deebitee waan fedhe siifin kannaati na biran dhuftu siifin godhaa waan godhan sanuu siifin godhaa intalti san nama haa godhu fakkaatti maal jee waa hedduu haasee hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ittichi yaanu agarra jechuudha hundaa'u ittichi yaanu agarra nama waa godhu nama waa isa kana ifin jaalachiisa jee waa dalaguu jira abdii kana waan ifin jaalachiisne nama miti akkas jala goggodhatu waa hunda jetteeti amma dura naan mari'attee jirtii jee fiidiyoo isaa irra gadhiise hangam takka dhuga araaramni micciir kun hangam takka dhuga micciir garaa keessaan jemoo nu fayyadamuu deemaa tamaam waliini ittichi yaanu agarraan isiniin jaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya takkanaati micciir dhaamsa takkaan siidhaam akkuma ati duniyaa garaa keessaan dhiifama sii godhinaan jettisanii an dhiifama kee itti namanuusi nillee dhugaan sa'uusi gurra kanarrallee ni yaatu dubbii teetan asiin fuudhee asiin ganna kun qabu maaltu akkasin goos eengatte dhiifama jetteeti dhiifama nu gaafattee nu jalaa garagaltee akkasitti kan nuti dhiifama jennee waa hunda ifirratti dhiifnee bobbaanee gallee mushaakalli nurraa dhaabbateenne akkasi garagaltee na qabdee akkasitti na abduudee jechuudha saniifuu an dhiifama teechaa jirtu sin amanuusi dhugaan sin sa'uusi arra mana khiyyaa deemee gabbaa'ee ati gocha sanda mana khiyya dheeytee dhiifama gaafachuun waa hedduu takka na dhageemsise waa hedduu na dhageeme jechuudha hangam dhiifamni kee dhuga micciir hangam takka dubbiin isaa dhuga intala yookaan siirii abdii goote yookaan abdiin if jaalachiise jettee qaadhimaa isaallee taatu intala sanii wajjin wal nu barsiisi wal nu garsiisi san booda dhiifama laal odoo ati naan gooneen anaa sii godhe dhiifama anaa sii godhe intaluma abdii jaalatu teyoka abdi kana jaalatu jettee siirii daleeti tamaam sanumaan baruu barbaada hangam takka dhugaadhaa gurbaan kun harkaati yan danda'u mana keessatti harkaati yan danda'u yoon kalaama bareedaatti bade kalaama fokkotaa na dubbata daawwattoonnilleen hedduu ichi jalatti abdii duniyaa waan biraatti dalagamee gurbaa kana isin lameen gidduu waa dalaganii akka isin feenee janii hedduu haasa'u jiranii hangam takka dubbiin daawwattootaa tunis dhuga hangam dubbiin micciirjee tunis dhugaa ittichi deemuun arkee jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya micciir araarama isaa nutti abditti araarame yookaan nutti araarame arkuun kiyya intaluma isa siirii goote san intaluma abdiin jaaladhettee siiriitti goote san ammaanaatti abditti godhetteeni isaa wajjin mana isaa dhuftee isaa wajjin isa fayyadamtee inni arra ifarke GS garagalee dhiifama nu gaafate san anis arkuun fadhaa daawwattoonni kiyyaas arkuun fadhaa intaluma sanaan was baasu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya rooba jira fiidiyoon tiyataarraan tanaa kana fakkaatti inshallah intaluma sanii wajjin kamichiri ka asbaasu taanaan waliin asbaase fiidiyoo isinirraa mara du'aa godhaan isinin jaa xiqqishoon sammuun jeetuun afuraanaa fudhattu mana hin jiru la'inoo ganamaa galgala yaa'iin godhu mana keessa taa'ee ganamaa galgala dalagaa dhiiseetu ganamaa galgala yaa'iin godha yaa'uma sanraayin hambu afuura nurraa deemii isaa daranu anuu sammuu jeetan afuura fudhachiisuun fadha nama galgala ol deebi'u anuma dubbatu ganama ol deebi'u anuma rabsu hiccitii jeetuma lubbuu sinna dhaabu ani sammuu jeetan afuura fudhachiisuun fadha intaluma isaa akkas goote yookaan intala isa jaalattee yookaan ta'e inni jaalatee kana duubatti dhirti jaartii bira sheekha akkana moomaan balleessine ammoo gidee jaartii bira achi gargadoo fedhe dalagaan deema jee dalagaa deemee kara biraa faa deemu mara tana ittiin seenu intala saniis micciir yoo dhugaa saniin duniyaan natti haa araaramtu yookaan duniyaan natti haa fayyituuf barbaadde intala san nagarsiisi
intaluma isii tama mushaakilli faayidaan qabu yaa'in faayidaan qabdu mush mujrimummaa fi miti ati akka tana fayyadamuu deemtu akka namni si duuba jiru duraaniin arge waan nama na dura nama akka godhinni na xayyeeffattee deemtu atoo bitamteeti kan hunda narra dalagu jirta tama mush mujrimummaa qabattee mujrimummaan ana bichaa irra dalaydu mujrima jechuun kan magaalaa guutuu keessa deemee dalagu ati ana takkitti bichaadha akkam beekamneef akka beekamtis miidhu jirta intaluma san bicha na asbaasi samboda anaatutu dhiifama sii godha intaluma sanii ijaan arkuu barbaade intaluma siirii dalayde san intaluma inni na jaalatee na dhiis yookaan akka na jaalatuuf yookaan akka duniyaa jibbuuf jettee siirii goote san arkuun fadhaa micciir intala san nagarsiisi samboda naa dhiifama sii godha je